kunnoo. Obbolee! Obbolee! Yee! Kabalaa fudhattee gad hin baatuu gara qe'ee warra abbaa bariisoo ansi jalaa deeme kunnoo. Ijoolleen tuuwwani makkeeffatteerti nu malee. Ee badhaan! Adaa saniif kan manachi wal geette. Horatamoo iyyoo olee kaloo iyyoo. Imaluka makorka ibtu kudha maturba. Magaalanu hedduma magaalattiin adduma. Dawaree boonaa kaasilgaa tallawee boonaa kaadhibbaa. Achi waa ija tooraa sirba waa ija goonaa. Liqimsu ol kajeelee liqimsu si kajeelee. Gadabii galti kaaluun dabaree qabdi kaaruun. Kabalaan jabeeloo'ee kagochoo dhabe boo'ee. Akkuma naatti taatu waan gara nama nyaatu. Arrabantoo shakkiyaa otoo baroodu bulee. Warqicha baala rimaa wanta maaltu himaa. Buchoo daboola dhagee ennaa daboomte galee. Shukee jalaa jirrisaa fudhee jalaa milisaa. Jirtu miti baga jiraattani. Torban kana akkuma sagantaa keenya tariitii karaa adda addaa hordofaa jirtanii duularra jirra. Uummata keenya wajjin wal arguuf, wal baruudhaaf, waajjiraalee bakka adda addaatti banuudhaaf, filannoo fuula keenya dura jiru kanattis immoo akkamittiin deemuun akka irra nurra jiru waan tokko tokko mari'achuudhaaf duula geggeessaa jirra. Jalqaba irratti magaala kana akka dhuftuuf sagantaan hin qabamne yoo ta'e iyyuu garuu uummanni baay'een addanatti dhuftanii akkasin nu eegaa jirtan nu simachuu akkasin barbaadan sababii dhageenyeef utuma dadhabnu, utuma sagantaan keenya illee bakka biraatti Kiloomeetira hedduu kana booda deemuun utuu nurra jira hullee dhufnee isin dubbisuu barbaanne. Kanaatiif guyyaatii jalqabdanii as jirtu nu simachuudhaa fi fayyaa ta'a, galatoomaa isiniin jechuu qabna. Egaa jilli as jiru kun jila KFOti. Isinii wajjiniin jirra. Waan hundumaa wajjiniin mari'anna. Gara filannootti immoo wajjiniin deebinee yeroo biroo hin haasofna. Amma Jawaarittiin isin dabarsaa. Nagaa isin haa gaafatu. Fayyaa ta'a, galatoomaan isiniin jedha. Akkam jirtan? Jirtu? Jirtu? Warra xireetaa jirtu? Akka itti nu fidan beeytu? Jara tokko jira jedhan. Ummata onneen sibiilaa. Isaan dhaytan malee hin galtanii nuun jedhanii dhufne. Jirtu? Jirtu? Jirtuumi? Warri aanaa sirkaa jirtu? Wanni jechuu barbaannu, har'a jarjaraan dhufne gaa biraa bal'inaa waliin mari'anna. Ergaan qabnu garuu diin akka gootan isinuu beeytuumi. Abbaa irree likkii galchitaniifi. Akkasii mire. Amma ofiin of bulchuu barbaaddaniifi. Gooftaan keessan eenyu? Gooftaan keessan isinii fi Rabbi guddaa tokko qofa. Gooftaan keenya nu ka ajajamnuun, ka ergamnuun, ka sodaannu, ka kabajnu, ka jilbiinfannuun tokkoffaan isini, ka lammaffaa Waaqa gurraacha, ka biraan jiru. Kana waan beeynuuf sagantaa osoo hin qabatin koottaa jennaan dhufne. Gara fuuldurallee isinitti deebinaa. Mootummaa ni filattu. Filannaa durallee walitti deebinaa, wal hubannaa, wal barsiifnaa. Nagaa nu eegaa, wal kabajaa, wal jaaladhaa, tokkummaa keessan eeggadhaa. Nummoo isin jaalannaa, isin jaalannaa. Oromiyaan ni bilisoomti. Oromoon tokko, Oromoon tokko, Oromoon tokko, Oromoon tokko. Nuyi abbaan biyyaatti nagaan nu jiraadhaa, isin jaalanna. Kabajamtoota, jaalatamtoota uummata aanaa Shirkaa, kabajamoo abbaa Oromoo. Iddoo qabadhaa. Iddoo qabadhaa. Toltuu baanannaa, yaa Waaqa, tolina sa'a namaa nuu kenni. Toltuu baanannaa, yaa Waaqa, tolina sa'a namaa nuu kenni. Waaqa samii uumte, tokkummaa keenya cimsi. Waaqa ardii uumte, tokkummaa keenya cimsi. Waaqa malkaa uumte, tokkummaa keenya cimsi. Waaqa malkaa uumte, tokkummaa keenya cimsi. Oromoon tokko haa ta'u. Oromoon tokko haa ta'u. Waaqa gadaa uumte, eeganaa tokkummaa keenya cimsi. Oromoo tokko ta'uu nuu dhaga'i. Situ namaa dhagaya, nuu dhaga'i. Ee roobii lolaasi, dolooloo yaasi, yaa'a gabbisi, gabbataa cimsi, cima deebisi, cinii balleessi, mana qaqeessi, naannoo dikeessi, tun toltu, tun toltu, tun toltu. Rabbiin nagayaan nu bulche, nagayaan nu haa oolchu. Biyya teenna biyya nagayaa Rabbi haa taasisu. Tokkochummaa Oromoo, tokkochummaa Rabbi nu haa godhu. Tokkochummaa kindiisaa Rabbi nu haa godhu. Biitti teenna nagaya. Keessummaan nutti dhufte tuni ta qananiin nutti dhuftu Rabbi nu haa taasisu. Ta har'arraa qabee Sirkaan, Arsii, Oromiyaa Hiyyummaan keessaa baatu Rabbi nu haa taasisu. Dhufti isaan nutti dhufan dhufa milkii Rabbi nu haa taasisu. Dhufa gammachuu Rabbi nu haa taasisu. Warra wal ga'e kan nagaya Rabbi nurraa haa galchu. Rabbi nagaya nu haa kennu. Nagaya nagaya nu haa kennu. Nagaya nagaya nu haa kennu. Gadaan quufaa gabbinna. Rabbi nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Biyya keenya biyya nagaa godhu. Rooba nagaa nu haa roobu. Keessummaan har'a nutti dhufe kun Rabbi nagaan nu haa galchu. Waan isaan dhufaniif Rabbi haa taasisu. Xiqqaa keenya nu haa guddisu. Guddaa keenya nurraa haa bulchu. Biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Kutaan wal qooduun Rabbi nurraa haa qabu. Amantii wal qooduu Rabbi nu haa qabu. Waan maraa nurraa haa qabu. Jaalala nu haa kennu. Wajjin nyaachuu, wajjin kaachuu, waliin biyya misoomsuu Rabbi nu haa hiru. Waan hassaabne baraa Rabbiin keenya itti nu haa guutu. Waan nuti wallaalle Rabbi keenya itti nu haa guutu. Waan yaanneef, waan dheebonneef, waan rakkanne kullii Rabbi nurraa lafa kaa'e. Alhamdulillaahi, ammallee ilmaan teenna ta nutti dhufte, biyya teenna ta nutti dhufte, gammachuu guddaadhaan agartanii nu arganne. Gammachuu kana Rabbiin nu dabalee nu haa kennu. Rabbiin keenya dabalee nu haa kennu. Rabbiin keenya dabalee nu haa kennu. Waan balaa ta'e Rabbi irraa haa deebisu. Waan tola ta'e Rabbiin nu haa kennuuf. Gammachuu tana gammachuu itti nu haa fufsiisu. Afaan takka Rabbi nu haa taasisu. Oromiyaan ta bilisoomtu, ta wal agartanii ta toltu Rabbi haa taasisu. Oromiyaan ta toltu Rabbi haa taasisu. Gammachuu guddaa Rabbi nu haa kennu. Waltaasuma Rabbi nu haa kennu. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kabajamtoota abbootii amantaa, abbootii gadaa fi jaarsolee biyyaa aanaa keenyaa, kabajamtoota hayyoota fi hojjettoota aanaa keenyaa, kabajamtoota qeerroo fi qarree aanaa keenyaa, kabajamtoota hawaasa aanaa keenyaa, kabajamtoota keessummoota sirna keessummaa kana miidhagsuuf dhuftan, anaa dhufu, baga nagaan dhuftan jechaa, itti aansuun haasawa baniinsaa sagantaa guyyaa har'aa kana akkan godhu akka na hoofalchitan kabajaan isin gaafadha. Sirni biyyi teenya Itoophiyaan hordofaa jirtu sirna paartilee siyaasaa hedduu yookiin multi party system waan ta'eef, paartiin siyaasaa immoo ummata filannoo ta'uun ummata miiliyoonaan lakkaa'amu of duuba hiriirsuun kan hojjetu yoo ta'u, paartiin keenya, Paartiin Koongiresii Federaalawaa Oromoo yookiin KFO'n, qabsoo karaa nagaatiin taasisuun federaalizimii dhugaa fi federaalizimii saba irratti hundaa'e yookiin ethnic based federalism hojiirra oolchuuf kan hojjetaa jirudha. Kanuma bu'uura gochuun paartiin keenya amantii, afaan, aadaa, duudhaa fi saba keenya fi sabaaf sablammoota biyya keenya keessa jiraatan waliin wal kabajuu fi wal qixxummaan dhugaa irratti hundaa'e mirga guutuu abbaa biyyummaa fi aangoo gonfachiisu hiddaan lafa qabsiisee nageenya waaraa biyya keenya kanaaf wabii ta'u argamsiisuuf aarsaa kamiyyuu kan kafalu ta'uu keenya asumaan isinii ibsuu barbaada. Akkasumas dimokiraasii haqa qabeessa ta'e lafa qabsiifnee biyya olaantummaan seeraa irratti mirkanaa'e gochuuf paartiin keenya cimee ni hojjeta. Akka paartii keenyatti dantaa uummata Oromoo eegsisuuf, hiree uummata biyya keenyaa murteessuuf dhaabbilee siyaasaa Oromoo kamiyyuu waliin paartiin keenya kan hojjetaa jiru ta'uu isaa isiniif ibsuu barbaada. Dabalataanis filannoo biyyoolessaa bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaa taasisamu irratti paartiin keenya akka aanaa keenyatti filannoon kun karaa nagaatiin, dhugaa fi haqa qabeessa ta'een akka gaggeeffamu qeerroo, qarree, hawaasni fi qaamoleen nageenya aanaa keenyaa ciminnaan akka hojjetan dhaamsa dabarsaa. Dhuma irrattis hoogganaan itti aanaa paartii keenyaa obbo Baqqalaa Garbaa haasaa akka nu taasisan asumaan affeera. Jirtu, jirtu, isin jaalanna, isin jaalanna. Qeerroo Sharkaa, Qeerroo Sharkaa, Qeerroo Arsii, Qeerroo Sakkoo Mandoo, jirtu, Qeerroo Oromoo, jirtu, jirtu, isin jaalanna. As dhufnee isin arguu keenyatti baay'ee isinitti gammannaa, isinitti boonna. Waanuma tokko lama naasaa. Egaa nuun naannoo iddoo kana jidduutti argamne dhiiga ijoollee Arsiitiin, lafee ijoollee Arsiitiin, qabeenya ijoollee Arsiitiin darbaa dabarsaa barri uummata Oromoo irratti cabe guduunfaan isaan ta'e uummata Arsii irratti waan ta'eef, seenaa kana waliin yaadachuuf, seenaa kana immoo jijjiiruuf wal bukkeetti argamne jechuudha. Gaafa Oromoon cabee eegalee, gooti Arsii ilmaan Sokkoo Mandoo kophaa isaanii waggaa 6 diinaan lolanii, qabeenya yookaan immoo meeshaa ammayyaatiin uummanni Arsii mo'amullee, hanga yoonaa osoo diinaaf hin jilbeeffatin, osoo amantii isaa hin jijjiiriin, osoo diinni itti galtee waan meeqan godhin injifatee as ga'eera. Har'a immoo qeerroon Arsii hunda isaanii jilbeeffachiisee abbaa garboomfataa isa dhumaa gara Maqaleetti galchee waan ta'eef isin galateeffanna. Akkasuma qeerroon Shirkaa, qeerroon Arsii, qeerroon Sekkoo Mandoo, qeerroon Oromoo kana qofaa miti kan inni godhe. Yeroo qilleensi Oromiyaa burjaaja'ee, sagaleen uummata Oromoo ukkaamamee, qe'een haadha Oromoo diigamee, haati Oromoo harmi muramtee, abbaan kola'ee, qeerroon keenya fannifamanii, yerootti barritti dukkanaa'e, OMN fi Jawaar biyya araati qilleensa Oromiyaa bilisoomse. Qeerroon Oromoo immoo maal godhe seetan? Lafa Oromoo dhiiga uummata Oromootiin diigame, lafa Oromoo lafee ummaan ummaa keenyaa abbaa keenyaa irratti caccabe, dhiiga solola ta'ee, laga ta'ee, orma sooree ofii beela'e, qeerroon Oromoo dhumarraa jaarraa 5 yookaan waggaa 500 booda lafa Oromoo bilisoomsitanii isin galateeffadha. Haa ta'u, uummanni keenya naannoo Wallaggaatti amma yoonaa dhiigni isaanii hin dhaabanne, dhiyaarratti amma yoonaa dhiigni isaanii addaan hin cinne. Amma yoonaa uummanni Oromoo hin dhiigaa, hin du'aa, lafeen isaan caccabaa, ammas olfaana kana ofirraa dhaabuudhaaf iddoo kanatti ergaa isinitti himuu barbaanna. Akkasumas immoo hayyoonni keessan kan akka Piroofeesar Mararaa, kan akka Baqqalaa Garbaa, kan akka Olbaanaa Leellisaa fa'a, akkasuma ilmaan Sokkoo Mandoo, ilmaan Maccaaf Tuulamaa, ilmaan Arfan Qalloo, ilmaan Oromoo mana hidhaatti dhumani Qaallitti, Qilintoo, Maayikalaawii bilisa baasanii. Har'a kaa uummanni Oromoo osoo deebinee hin hidhamnennu, otoo deebinee hin garboomnennu, gara sanatti deebi'aa jirra waan ta'eef, of eeggannoo guddaa goone. Filannoon fuuldura kana jiru uummata keenyaan murteessaadha. Yookaan bilisummaa dhugaa yookaan garbummaa dhugaadha. Isa kan filattu joo? Ijoollee Arsii, isa kan filattu? Qeerroo Oromoo, isa kan filattu? Qeerroo Oromoo, isa kan filattu? Bilisummaa irratti wal agarraa. Oromoo jirtu? Oromoo jirtu? Arsoomni jirtu? Arsoomni jirtu? Sikkoof Mandoon jira? Tuulamni jira? Qeerroon Oromoo jira? Manguddoonni kabajaa jiru? Haawwonni jiru? Baga jiraattan. Ani haasofni an godhu baay'ee gabaabaadha. Ummanni Oromoodhaa walumaa galatti, keessaa uummanni Sikkoo Mandoodhaa, Arsoomni, hanga har'aa ilma ofii kan ofii filateen bulee hin beeku. Kanaafuu filannoo isa dhufu irratti abbaa barbaaddan filachuun mirga keessani waan jedhameef, abbaa barbaaddan filadhaa jechuu isin dhaamuu barbaada. Barbaaddan KFO, barbaaddan KFO, Barbaaddan ABO, barbaaddan PABO, waan barbaaddan isintu filata. Dhaamni isinii dabarsu. Dhaamni as Jawaar, Jawaar, dhaamsi ani isinii dabarsu. Dhaamsi ani isinii dabarsu. Dhaamsi ani isinii dabarsu, namoonni isin filattan gaaffii qeerroon gaafataa ture, gaaffii ummanni Oromoo gaafataa ture sirnaan warra isinii deebisu ta'uu akka qabu hubachuun barbaachisaadha. Keessaa'uu sirna federaalizmii dhugaadha kan sabaaf sablammiin irratti kabajaa argattu, nama, dhaaba yookiin qaama isinii mirkaneessu filachuun kan keessan ta'a jechuudha. Kanaaf bakka hin kenninaa. Wanni isin gootan abbaa barbaaddan gabbaatanii kaardii keessaniin filachuu, kan barbaaddan adabuu, kanuma isinii dhaama. Wanni isin gootan garuu nama isin beeku, nama ilma keessan ta'e, nama aadaa keessan qabu, nama isinii kabajaa qabu, kan isin hin gurguranne, kan isin hin sobne, kan isin hin dhaalchifne, kan qabeenya keessan hin saamne filadhaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Isin keessaa dhalachuu kootiif baay'ee itti gammadee jira. Galatoomaa. Qeerroo, qarree, qeerroo sirkaa jirtu, jirtu, ilmaan leenjisoo diigaa jirtu, ilmaan leenjisoo diigaa jirtu, ilmaan guutamaa hawaas jirtu, ilmaan Haaji Manzaraa'oo jirtu, ilmaan Haaji Ahmed Manzaraa'oo jirtu, ilmaan Baqqalaa Ogotoo jirtu, ilmaan Leencoo Gooboo jirtu, ilmaan Mahammad Maammuyyoo jirtu, baga wal argine. Qeerroo, wal dhageenna, hedduu isin jaalanna, wal dhageennamii. Hamzaa Boorana beeytu, daandii haqaa beeytu, akkasiimi. Hedduu isin jaalanna. Gaafa rakkoon hamaamtuu ganda kana keessa ta'aa turte, sagalee keessan ta'aa turreemi, sagalee keessan ta'aa turreemi, isinii iyyaa turreemi. Ijoolleen gobeessa meet, meet, ijoolleen gobeessa, ilmaan Jamaal Huseen meet, hundi keenya ilmaan Jamaal Huseenimi, akkasiimi. Takkaa isaniin saalfannee hin beennu, beek, takkaa isiniin saalfannee hin beennu. Gaafa Oromoon rakkate mana galtanii raftanii hin beektan, akkanaami? Mana galtanii raftanii, qawwee sodaattanii raftanii, wayyaane sodaattanii baqattanii, laphee keessan kennitaniimi, duutaniimi, hidhamtaniimi, wayyaane maqalee galchitaniimi, akkanaami? Baga wal argine. Isin jaalanna, uummata keenya. Rakkoo hamaamtuu keessa dabartanii as geettan. Kaleessarraa gootonni alagaaf osoo hin shilatin, nafxanyootadhaaf osoo hin jilbeeffatin, abbootiin keenya gootonni ilmaan Oromoo bilisummaaf akka qabsoofnuuf nuu dhaamaniimi. Gabrummaa hayyee jenna, gabrummaa hayyee hin jennuumi, hayyee hin jennuumi. Warra ammallee nafxa jalan nu bituu barbaada, hayyee jenna, hin jennuumi. Qabsoon keenya ammallee hin goolabamneemi. Ilmaan teennan buluu barbaannami, Oromiyaa bilisoomte keessa jiraachuu barbaannami. Dhiigni wareegamtoota keenya akka nu abbaduu hin qabuumi. Qabsoon goolabamuu qabdiimi. Filannoon dhufe, maan jettarree? Qophii jirtanii? Qophii jirtanii? Argaan jiru. Filannoof qophii jirtanii? Qophooftanii? Waraqaa eenyummaa fudhattanii? Ilmaan keessan filattanii sanuu beektu miree? Hayyoonni kaafaa dhufanii mee akkamitti simattan? Kaafaa'oon, hayyoonni kaafaa'oo, hayyoonni saba gananii mitiimi. Isaniif jedhanii hidhamaniimi, isaniif jedhanii dararamaniimi. Warri kalees biyya alaatti isinii iyyaa turrellee isanumaafimi, akkasii miree? Har'a gantoonni tokko tokko Oromoo addaan qoodu barbaadan. Amantiin addaan qoodamna. Hin qoodamna. Gosaan addaan hin qoodamna. Hin qoodamnuumi. Tokkummaa keessan mee harka qabaa. Tokkummaa keennan as kennami. Mee yeroo tokko lixa keen lixa irratti uummata Wallaggaa dararamaa jiruuf Wallaggaa jedhame. Wallaggaa! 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 Foon koo, dhiiga koo, uummata koo quba san qabnaa jedhan. Uummanni Wallaggaa uummata kennami, qaama kennami, dhiiga kennami, lafa kennami. Qofa adda adda baasanii dararuu danda'anii? Hin danda'anuumi. Addaan nu baasuu danda'u? Hin danda'anuumi. Wallagga jechuun sirkaami. Akkanaami. Uummata keenya Wallaggaa irratti dararaa deemaa jiru nurraa dhaabaa jedha. Nurraa dhaabaa jedha. Nurraa dhaabaa jedha. Horaa bulaa deebanaa. Dhaamsa obboleessa kiyya tokko Bakkalcha Barii Kadir Daawud Leencoo dhalataa biyya kanaati. Gaazexeessaa Raadiyoo Daandii Haqaaf editora Raadiyoo Daandii Haqaa ture dhaamsa qaba. Dhaamsi isaa yeroo mara shirkaan jedhinaa. Magaalaan teenna maqaan isii sirkaadha jedha. Akkasiimi sirkaa jedhamee sirkaa jedhamee sirkaa jedhamee horaa bulaa hedduu isin jaaladha. Qabsoo jajjabduun nu dura jira. Nu sodaannee hin beennu. Sodaattanii beektu? Sodaattanii beektu? Qawween nu sodaachisuu hin taati. Qawween nu sodaachisuu hin taati. Maqaleettuu galchinee miree. Maqaleettuu galchinee miree. Nuun sodaachisina. Akka ilmaan Oromoo ta'an hojiin haasa'edha. Sanii ala qeerroon keenna laphee isaa rasaasaf kenne qabsoo hadhooftuu geggeesse qabsoo kan gantoota kenne manatti hin galu beeka. Akkasiimi manatti hin galtanuumi filannoo dhufe kan korojoo keessan eeggadhaa sagalee keessan eeggadhaa waraqaa eenyummaa keessan eeggadhaa gootota keessan qabsoo kana mataa hidhuuf deemaa jiran hordofaa dhaga'a wal dhaga'a hayyuu keessan dhaga'a beekaa keessan dhaga'a warra nu keessa jiru sabaaf sablammoota sabaaf sablammoota jibbinanu hin jibbinuumi hin jibbinuumi nama mirga keenna kabaje wajjin jiraannami nama mirga keenna kabaje wajjin jiraannami kan nu tuffatu kan nu ammallee alagaa waliin ta'ee nu diiguu barbaadu hin fudhannu jedha hin dhageennu jedha dhaabbadha jedha kaleessa Harma muraaf harka muraan ka argite haawwan teennaaf abbooti keenna sababa malee miti. Warri alaga sun deebi'anii Oromoo gabroomsuu hin danda'an. Maqaa Minilik nurra faarsaa biyya bulchuu hin danda'ama. Hin danda'ama. Minilik faarsaa biyya bulchuu hin danda'ama. Oromoo bulchuu hin danda'ama. Sabboonummaa Oromoo quncursuu hin danda'ama. Sabboonummaa jedhame. Sabboonummaa! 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 Sabboonummaan Oromoo turan laallisaa, bilisummaan Oromoon dhufaa, horaa bulaa deebanaa. Jirtu baga jiraattan. Ani waan baay'ee isinitti hin dheeressu, waan gabaabaan isinitti dubbadha. Guyyaa har'aa kana arguudhaaf dhiigni baay'ee dhangala'eera, lafeen baay'ee cabeera. Namni hundinuu kallattii garaa garaatiin qabsoo barbaachisu taasiseera. Ammas qabsoon keenya iddoo galmasaa hin geenye. Iddoo galmasaa ga'uudhaaf tokkummaan nu barbaachisa. Tokkummaa yeroo isiniin jedhu tokkummaa qeerroo keenyaa, tokkummaa qarree keenyaa, tokkummaa abbootii qabeenyaa, tokkummaa daldaltoota keenyaa nu barbaachisa. Kanaafuu tokkummaa keenya jabeessinee akkuma irra tokko taanee as baane kana tokko taanee fuulduratti deemuu akka dandeenyu garaagarummaa amantii, garaagarummaa lagaa, garaagarummaa namaa gidduutti uumamaa jiru hir'isnee tokkummaa keenyaan fuulduratti haa deemnu ergaa kooti. Inni kabiraa yeroo ammaa kana warri gargar nu baasaa jiru, warri gargar nu hiraa jiru nuu yaadeeti otoo hin taane nutti yaadeeti. Warra nutti yaade kana fuuldura dhaabannee kaayyoo keenya ganamaa fi kan abboonni keenya itti dhiigan galmaan ga'uudhaaf tokkummaa keenya jabeeffachuun nurra jiraata. Tokkummaa keenyaan galma keenya geenya isiniin jedha galatoomaa. Ijoolleen sirkaa jirtu? Ijoolleen Arsii jirtu? Ijoolleen Sikkoo Mandoo eessa jirtu? Ijoolleen Oromiyaa eessa jirtu? Baga jiraattani. Guyyaa har'aa kana waan baay'ee isinitti dubbachuu hin barbaadu. Tokkoffaa galata isin galfachuu hin barbaada. Waggaa sadan arfan darbee qabsoo guddaa geggeessaa turtanii, qabsoon keessan sun anis akka iddoo kanatti argamu, akka mana hidhaatii bahu, akka gidduu keessanitti argamu na taasiseera. Kanaatiif galatooma. Galatooma. Warra biyya alaa tures, Jawaariin fas biyyatti galchitaniittu, galatooma. Haa ta'uyyuu malee qabsoon keenya ammayyuu injifannoodhaan hin xumuramne. Injifannoodhaan kan inni xumuramu gaafa namoota ofii keenyaan filanneen mootummaa naannoo Oromiyaa ofii keenyaan ijaarrachuu gaafa dandeenyedha. Kanaatiif filannoon fuula keenya dura jira. Kanaatiif qophooftaniittu. Kanaatiif qophaa'a. Kana akka hin taaneef immoo namoonni yookaanis immoo qaami jeequmsa uumuu barbaadu jira. Kanarraati of eeggachaa isiniin jechuu barbaanna. Tokkoffaa, tooftaa isaan ittiin deeman tooftaa duriiti. Ittiin nama addaan qooduudha. Tooftaan isaanii inni jalqabaa maa inni masgiida gubanii kiristaanatu gube jechuudha. Tokko immoo bataskaana gubanii musliimatu gube jechuudha. Walitti isin naquudha. Uummata saba biroo wajjinii walitti isin naquudha. Mee kanaan booda kun hin danda'amu jedha. Kun hin danda'amu jedha. Kun tooftaa dulloomeedha jedha. Masgiidis bataskaannis kan keenyadha. Nutu jaarrateedha. Kanaatiif gubdan yoo isin gubdan iyyuu nuti waliin lolluu jedha. Kanatti dabalee immoo sabaaf sablammii gidduu garaagarummaa uumuudha kan isaan yaadan. Kanaatiif kanarraati of eeggadhaa siin jechuu barbaanna. Kan mirga keenya kabaje hundumtuu saba keenya miti. Kan nu kabaje hundumtuu kabajatu isaaf ta'a miti. Kan nu salphisu immoo biyya keenya keessa jiraachuu hin danda'u. Kan nu salphisu biyya keenya keessa jiraachuu hin danda'u. Kan nu kabaje immoo eenyullee nu wajjiniin jiraachuu ni danda'a. Kanuma duwwaan isinitti himuu barbaada. Haasaa isinitti hin baay'essu. Fayyaa ta'a. Galatooma. Korommii gaafa diinni qeerroo sirkaa. Qeerroo sirkaa. Qeerroo! Qeerroo! Ijoollee shirkaa! Korommii gaafa dhugaa! Qeerroo sirkaa! Gooftolii wayyaanee! Gooftolii kaabinee! Qeerroo sirkaa! Ijoollee sirkaa! Arsii sirkaa! Arsee sirkaa! Oromoota sirkaa! Sikkoo Mandoo! Tuulama sirkaa! Naa jirtu! Naa jirtu! Baga naa jiraattan! Qeerroo! Oromoo! Wanni guddaan isinii dhaamuu barbaadu! Qeerroo! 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 Bakkuma takka dhaabadhaa, ergaa gabaabduun isinii kenna. Na dhageessu? Qeerroo! Wanni ani isinii dhaamu, akka itti dhufne beeytaniimi? Lubbuu itti gabbarre beeytaniimi? Akka itti cabnee as geenye beeytaniimi? Warra likkii nu galchuuf dhaadate likkii galchinee as geenyeemi? Warra waggaa 50 nu bituuf kontiraat fudhate lakkii galchineemi? Qeerroo! Qeerroo! Wanni ani isinit dhaamu, Wanni asin dhaamu biyya bareedduu akkana, biyya badhaatu akkana, biyya gabbattuu akkana dabarsinee amma booda waraabessaa way kennina, hattuu way kennina, way kennina. Kanaafuu filannoo itti aanuuf qophaa'aa. Amma booda, amma booda shirkatti Asallarraa poostaan gadi hin ergan. Amma booda, amma booda, amma booda shirkatti waajjira dhaabatirraa gadi hin ergan. Amma booda, amma booda shirkarraa qubaan ol ergattan. Dhageettu? Na dhageettuumi? Amma booda, amma booda abbaa barbaaddan filattu. Ol ergattuumi? Yoo dhaqee callise, yoo dhaqee waa hate, yoo ol bahee shirkaan irraanfate, quba keessaniin gabbuuftu. Qeerroo! Qeerroo! Mirga kanammoo, mirga kanammoo Wayyaaneen nuun kennine, ilmaan Minilik nuun kennine, OPDOn nuun kennine, Bilxiginnaan nuun kennine, dhiiga keenyaan arganne. Sirka! Sirka! Ilmaan itti gabbartan beeytaniimi? Ijoolleen nu biraa kufte beeytaniimi? Beeytaniimi? Irreecha booda waan taane beeytaniimi? Hattuu fi gantuun har'a gayyaatee, dhamaatuun hundi har'a gayyaatee, akka waan isiin nu bulchitu, akka waan hayyama isiitiin ummata keessa deemnu, akka waan hayyama isiitiin wal agarru. Qeerroo! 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 Dachii tana maaltu uume? Dachii tana maaltu uume? Rabbi uumemi? Rabbi eenyuuf kenne? Oromtichaaf kenneemi? Arsichaaf kenneemi? Akkanumaa miti. Jara namarraa fudhattanii. Dachii tanarratti, sirka irratti, Oromiyaa irratti abbaan isii eenyure? Abbaan isii eenyure? Abbaan isii eenyure? Gooftaan mootummaa eenyu jedhe Lammaan? Gooftaan ummataa hin jenne. Gooftaa akka hoggana keessanitti nu gooftaa lama qofa qabna. Tokko isin ummata keenna. Tokko isin ummata keenna. Kasani olii hoo Rabbi tokkicha. Kasani olii hin jiru. Mangistiin harree teenna. Mootummaa, mootummaa hin filanna, hin erganna, yoo didde gurra qabnee gad buufna. Kaabinee hin maratanna, hin filanna, hin erganna, yoo didde gad buufnaa jechuu. Dhageettu? Hin dhageettaniimi? Hin dhageettaniimi? Mootummaa ummata ergata malee mootummaan ummata ergattu abadan Oromiyaa irratti hin jaaramtu. Isini galee? Na dhageettaniimi Oromoo? Na dhageettaniimi? Abbaan fedhe amma booda Oromiyaa irratti taankii fi baankiin qaba. Warra taankii baankiin ol of jaaju waan inni keessa jiru Maqalee dhaqanii haa gaafatan. Nuti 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 akka qabsaa'otaatitti ummata keenya janya malee of hin janyu. Of hin janyu. Of hin janyu. Qeerroo! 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 Mee wal haa yaadachiifnu. Akkamiin as geenye? Tokkummaan as geenyemi? Akkamiin as geenye? Tokkummaan as geenyemi? Akkamiin as geenye? Akkamiin as geenye? Akkamiin as geenye? Akkamiin gara fuulduraa deemna? Akkamiin injifanna? Akkamiin jilbiinfachiifna? Akkamiin jilbiinfachiifna? Dhageettu Oromoo? Oromoo dhageettu? Abbaan fedhe isin hin sodaachisin. Isinitti himuu? Qeerroo! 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 Sadumaa isinitti himan. Isinitti himuu? Nuyi akka hogganoota keessaniititti kalee of kenninee qabsoofneemi. Takkaa isin kijibnee? Takkaa harka kennannee? Takkaa Oromummaa teenyatti saalfannee? Saalfannee? Waan jenne bakkaan geenne moo hin geenne? Geenne moo hin geenne? Amma immoo nu filadhaa isiniin jenne. Yoo nu filattan yoo nu filattan dhageettu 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 yoo nu filattan haqa sirkaa qabeenya sirkaa lafa Oromiyaa lafa Arsii lafa biyya teenyaa hin dhumna malee dabarsinee hin kenninu tokko waa ta'a. Qeerroo! Qeerroo! Rabbitu Oromoo godhee nu uumemi. Abboota irraa dhaallanneemi. Way ittiin saalfanna. Waan saalfanii qabna. Kan saalfatu dhaqee gandatti haa galu. Qeerroo! Dhageettu. Na dhageettuumi. Maal jetti beeytu waadhan amma? Filannoon kun hin hatamaa jetti. Dhagaya! Dhageettu! Amma booda filannoo dhiisaati. Filannoo dhiisaati. Oyteen cabtuun Oromiyaa keessaa hin hatamtu. Qeerroo! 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 Jarri waan jettu beeytu! Jarri waan beektu beeytu! Haga feetan isin lallabaa nu itti fufa jettii miti? Akkas jettii miti? Itti fakkaate. Wayyaanee nu haga gaafa deemtu numatti dhaadataa turteemi? Haa dhaadattu, haa lallabdu, haa of jajju. Isin keessa wal jaara. Gaafa korojoon dhufte ilma keessan, intala teessan ta aayyee eebbifte, ka abboon eebbise, ka sheeyni eebbise, ka qeesiin eebbise, ka ardaan amantu, ka aanaan amanu keessa kaayadhaa hattuu bakkatti gad deebiftan. Waan takka hin shakkinaa. Dhagayaa qeerroo qeerroo obsaan aannan gorobsaa dhugaami. Wal hin tuqinaa. Laal Rabbiin Rabbiin nu hime amantii adda addaatiin gosa adda addaatiin akka nu waami wal hin tuqinaa wal jaaladhaa wal kabajaa isin ummata keenya tokko godhaa nu hoggan ammoo nuti tokko goonee ittiin deemna isinin jaa. Qeerroo qeerroo. Har'attuu waan jettu beeytu Oromoo qoqqooduu barbaaddi. Oromoo qoqqooduu barbaaddi. Hin qoodamnu jedhaa. Hin qoodamnu jedhaa. Hin qoodamnu jedhaa. Oromoon tokko. Oromoon tokko. Oromiyaan takka. Oromoon tokko. Oromiyaan takka. Oromoon tokko. Oromiyaan takka. Ni injifanna. Ni injifanna. Ni injifanna. Wallahi isinin jaaladha. Nagaan naa tura. Yookiin buqqisii achi malee. Muhammad Eebbiso. Konkolaataan ittiin dhufe sana adii.